Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Saba Waaqa tokkoo. Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Saba Waaqa tokkoo. Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Saba Waaqa tokkoo. Ameen. Kabajamtoota hordoftoota maatii Waaqayyoo ijoolleen firii tawaahidoo tuubii biyya keessa biyya alaa teessanii kan nu hordofaa jirtanii akkam jirtu akkamiin turtanii akkamiin sa'aatii kana eegdanii galanni waaqa keenyaa uumaa keenyaa qoricha keenyaa Iyesuus Kiristoosiif haa ta'u deessoo haadha isaa qulqulleetti dubroo Maariyaam ergamoota Waaqayyoo toloota qulqulloota hundumaa kennaaf aangoo isaaniif maqaan isaanii kan ulfaatee kan kabajame kan ol jedhanuuf haa ta'u jecha maatii Waaqayyoo obboleessi keenya keessummaan kuni guyyaa kaleessaa akkuma waliin barsiisne amma immoo walaloo ajaa'ibaa qabatanii dhiyaatanii jiru. kallattumaan gara walaloo sanaatti dabarra. Nagaan sin gaafadhaa maatiiwwan Waaqayyoo akkam fayyaa jirtu ilmaan Tawaahidoo akkam fayyaa jirtu ilmaan Tawaahidoo haa dubbannu hunduu tokko taanee dhugaa qabnu ganaa sobarraa addaan baafnee gama laalu dhisnee mee gamna haa taanu Tawaahidoon dhugaadhaa dhugaafaa jiraannu Tawaahidoon dhugaadhaa dhugaafaa jiraannu Tawaahidoo hedduu nu barsiisaa tajaajilli isaa lubbuudha fayyisaa mul'anni isaa fagoo kaayuuf galmi isaa laayikiif sheeriidhaan hunduu jajjabeessaa laayikiif sheeriidhaan hunduu jajjabeessaa ilaalii yaa namaa sirriitti mee of dhaggeeffadhu hin goomii atii soo biyya diiguu gamtaan galagalchaa lafti xaafii qotan xaafii biqilchaa lafti xaafii qotan xaafii biqilchaa oromummaan nafaa ortodoksiin naatoo walirraa miidhagaa waliif ta'ee miiltoo amantaa wareegamaa abuna Phexroosii najalaan tuqiinii hin xureessinisii najalaan tuqiinii hin xureessinisii abbootiin koo baay'een lafeedhaa cabanii kaan hidhamanii kaan lubbuu dhabanii Nek lallabuu fi ba'ee bakkeetta fi garaa kuna nyaataa mogoleen na laafee garaa kuna nyaataa mogoleen na laafee amantaan kan saatii irree qirraa fuudhii Waaqayyoof jedhiitii siyaasa kee kanaa maaloo keessaa baasii hunduu haa amanuu gooftaa Iyesuusii hunduu haa amanuu gooftaa Iyesuusii Tawaahidoo firanuuf ta'eeraa qummuudee lateetu biqiluuf ka'eeraa kan guddisnuudhaa obaasee bishaanii haa jajjabeessinu waltaanee waliinii haa jajjabeessinu waltaanee waliinii lafaa kunii takkaa bifan qabduu kaaniif hammaartitu kaanis kan qimmidduu isa tokkoof dhibbaa isa tokko jibbaa tokko dhiita akka tapha kubbaa tokko dhiita akka tapha kubbaa Waaqayyootti haa jiraannu namaa fayyiniif nageenya achirraa argamaa arabbaa qabaannee waliin haa jiraannu koottaa isa qabnu kan dhabeef halaannu koottaa isa qabnu kan dhabeef halaannu dhugaadhaaf dhaabbattii sadan sillaasitti amantee jiraatti barri isheen daangessuu amantaa abbootaa samii gubbaas jirti bakka ergamootaa samii gubbaas jirti bakka ergamootaa qabeenyi addunyaa gatii tokko qabu kan maaramii kabajuu tasa kufeen cabu qabeenyi hundaa olii Tawaahidoo argachuudha mootummaa Waaqayyootti kan nama geessudha mootummaa Waaqayyootti kan nama geessudha har'umadhaa lammata hin dhufu dhugaa nuti qabnu hancufatti tufu namni yoo jedheesi waan itti fakkaate Tawaahidoon dhugaadhaa gooftaatu naaf laate Tawaahidoon dhugaadhaa gooftaatu naaf laate kanuma fakkaatti walitti deebinaa kutaa itti aanutti Somaaf sagada keenya waaqni haa jaallatu ija isaa dhiifamaan addunyaa daawwatu ija isaa dhiifamaan addunyaa daawwatu maatii Waaqayyoo walaloo amma dhageeffattanii obboleessi keenya eebbaa gaarummaa bifa ajaa'ibaatiin walaloo kana waa'ee firii Tawaahidoo TVC akkasumas waa'ee amantaa keenyaallee hiika adda addaatiin kan nuuf dhiyeessedha dhuguma dhugaatti obboleessa keenya Waaqayyo sagalee jireenyaa isaa dhageessisuu jecha nuun immoo namatti baratee nama ittiin mootummaa isaa dhaalu Waaqayyo hunduma keenya nu haa taasisu turtii gaarii kan itti aanu kutaa itti aanu irratti immoo bifa ajaa'ibaatiin waliin qabannee dhiyaannaa galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u deessoo haadha isaa dubroo Maariyaam ergamoota toloota Waaqayyoo hundumaaf galanni ulfinni isaaniif haa ta'u hanga bara baraatti ameen.